Have mercy upon us. Yoo midha kottu bayi jette laal ni hinaafteer. Ati deemi rabbi. Naan qaba si kabaji malee gasi darbiti aangoo qabdi. Ee wallaahi. Assalaamu alaikum harka kiyyaas jira laa. Taabbaatu. Ilmoo leencaa siraa dhabeetiin silaanumaa nageen jettee buuta baga si buufte. Baga. Astagfirullah alazim. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Wallahi nasi buuse. Okay, bakka ana maali harrayyuu? Bakka anaas jala deemaa ayyee nagaatti yeroo gaarii naa qabaadhaa baay'ee. Na seensisi aboo nan baha nin deema. Qoy qoy mi'a maal narraa feeti isi biyya tana na fide kana darbitu. Siitu aarzaree akkamitti intalti isii caaltuun caaltuun geenca isa kadhattee sirraa dhabdi. Qoy an kan hin jiru. Guyyaa guyyaa tokko wallahi koflan guyyaa sana mi'aatti kofle takkaa koflee kofleen beeku war. Gaaf tokko ramadaana ramadaana bar 2024 tokko. Ummaa takka ta miila hin qabne takka ta masgiida irraa namni takka ta namni wayii isii fi aslitti haasayaa ture wallahi wilcheerii binnaaf jedhee hoggasuma beektaa qarshii walitti qabuu eegalanii. Amma warri warri zeel warri warri zeelee barbaadan mi'a irratti ergaa mi'a bilbila kee asirra kaa'e jeen beektaa asli. Hoggasuma isiin keessatti warri biyyaa qalawu itti kun asuma irratti laayifii osoo na dhiisaa warri biyyaa maal irraa beekan. Haganumatti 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 qilleensa irraa xalafanii maana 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 daraaran jettee loltee loltee. Akkan guyyaa sanitti kofletti takkaan kofalle wallahi. Maal narraa fedhan isaan silaa jette. Anjaartii namaatiin narraa goraa jette. Mee namni sadaqaa kadhatu bilbilee fi isii jala jalatuudha bilbilee maalitti adda beekte anjaartii namaa. Bilbila bilbila biraa akka amma irratti bu'uun godha dhagee amma anis mistara si himu. Ati feemesaa Eenyu famas? feemesa taate ana baantii hermiyaan naan jee waan ishiin jette laala itti isin dabalu irraa isin qannasu. Ati feemesaa naan jette. Ayyee. Anuu intala tiyya taate dubartii tiyya taate hiriyaa tiyya taate iPhone bicaa sana osoo hin qabanne dila kana turuun na dhagahamee jira jetteet har'a guyyaan maali? Harri harri guyyaan alata. Salaasaa na bira jira iPhone bicaan. Wallahi. Na bira jirti. Ishiin haalaan. Akkamiin bicaa harkaan hin qabattu akkamiin bicaa kalara bicaa harkaan hin tuqattu hoga jettu miira keessa seenu. Wallahi dhugaa isiiti. Dhugaasi. Bakka haati jechuun ati jechuun leenca xiqqaa diddeen baanaa beeke. Okay? Lakki alleenci xiqqaan dinne beektaa? Muraa mataa kiyyaa jeetiin anis irra didu. La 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 areeran areeran obaasaa jira bashoo bashoo lameen takkan qabaasa wajjin akka sii guddatu yee sumaa guddisu tan jira. Karrayyuu Yee yee caalee. giiftii teetis ilillee firii 1000 taati baantus waan tik ittiin haajamu ani hin fedhu. Hin Lakki wallahi amma amma wayyoo bashoo jetti. Wayyoo bashoo jetti jala kana. Dhagaye dhagaye. Namitti ana bashoo akkamitti goona nuti?